golgoluu teessee nyaata godhu jirtu. Hoottu hojjiraaf naa jechuufu telefoonatti dawwalaa bar. Sadarkaa gartee namni telefoonaan sakanditti yoomma gartee Finfinnee keessa waa godhan duruun Ameerikaa dhageesse. Yoonii fi naannoo Amaara waa godhu jiraatan duruu Ameerikaa dhageesse. Duruu Awurooppaa dhageesse. Duruu addunyaa tana guutuurra dhageesse. Yeroo akkanatti dikteetara ta'uun nama barbaadu nama ifiif dha'u jiru. Nama ifumaa gartee mana firra gubu jiru lakkii mana ngubinii yaaboodhaaf jettee ati dura ceetee jaawara arrabsitee dhiiftee teetumaaf kabajaaf dhoorkita malee. Teetumaaf onnee sabaa keessaa ibbaafta malee. Wallaahi Abiyyi baraaruu hin dandeessu. Gaafa bar siyaasaan Abiyyi dalaydus cininaddeetuma bira dhaabbachuu turree bara. Numa yaadatte. Ani yeroo hundarrumaan isinii deebi'a jecha kana. Ani yeroo hunda bakka distiin siyaasaatti bilchaattu tanaan taa'aa. Gaafa shuumoon abaluu bishaan fixattee harki gatu taaleetumaan isinitti hima. Gaafa tajaawara bishaan fixattee gatu taaleetumaan isinitti himee bara. Ay distiin jaawaramma shuumoo fixattee jeetumaan isinitti himuu ture. Bishaan fixattee shuumoo distiin. Taabiyyiitii gaafa bishaan fixatte gatu muutaaleetiin isinitti himee. Ni fudhattanii isinirra jirti. Ni dhiiftaniin isinirra jirti. Saniifuu ummanni keenya dhugaa waan beekuuf dhugaa ni fudhate jeetiin abdadhaa. Dhugaan an dubbachuu jiru tana sirriitti waan isinii galtuuf ni fudhattan jeetiin abdadhaa. Haganumaan isiniin jechuu ture arra tokkummaan duru osoon torbaanuun gahin 4 kiiloo girgireessee namichi gartee yoonii bade kophaan badu jee gartee ummata sodaachisaa jira. Baduu isaatu amanuun sigale waan guddaadha. Osoon torbaan hin gahin baduu isaa amansiifnee yooniin bade kophaan badu jechisiifne jechuudha. Saniifuu hayyoonni keenyaa tokkummaa keessoo fi sabaa sablammii wajjin akkatti nuu jabeessa waboonis lolasaa fannoonis lolasaa hundinuu mirga isaatiif akka lola jabeessu waamicha dhiyeessaa fi kanuma isiniin jaa sheeni keessanii tanuma sheer walii godha sagantaatti aantu hanga walii jechaanutti nagaan naa jiraadha.